ما أنتي استيزوني ها أنتي ليش سراتني እኔ ማን እንዴ ታምት ቁጥላችሁ ታውሩ እንጂ ነይ ቁጭ በይ ተቀመጭ ሶፋ ላይ ተቀመጥ ትንሽ እንጂ እዚህ ጋር ተቀመጭ ሰላም ነኝ አንቺ ነሽ ሰራተኛዋ አንዴ ተነሺ እስኪ ዞር በይ በዚህ ሂጂ ዞር በይልሽ የት ምን ከፍተነች እንዴ ነይ ዙሪና ነይ ምን እግሯ ይሰራል ትሄዳለች ምን ትችላለች እግሯ ነው ሊል ሲል እንደለገ እሺ ጋር ሆተ ጅራባ ኦኬ ማነው ነው ንቃመላ ነው ይላል ተፍዲያኒ ላሌ እኮ እኔም አንተ አይተኸኝ ያመጣው እኔም ቤት ውስጥ ማየት አለብኝ እያየኋት ነው ያትሽ እና ታዲያ እኔ እኮ እንደዚህ አላየኋትም እንዳንቺ አሁን ያየሁት እንጂ እንደዛ ነው እኮ ችግር የለም አንተ ካላያትም ምን ያያታለሁ እስቲ አንዴ ተነሽ ወዴት ተነሳው እኮ አላየሽኝ ምን ነው አለባበሴ ነው ያረድሽው እኔ አለባበስሽን አይደለም የጠየኩት ልብሱ ወፍራ ነው ሰፊ ነው ወፍራ ምን ሆነ ልብሱን የሰፋብሽ እሺ እና አንቺ ነሽ ሰራተኛዋ ኦ ማይ ጋድ ሰራተኛን ከሚ ወጀቺሰን ከሚ ወጀቱን ከሚ ወሊ ነመ ዲባ wallahi hedduu tokko nama kolfisiisallee hedduu tokko YouTube illee dalagaa ooli silaa YouTubein kun waan nama ngoone hin qabu jaartii Sa'iidootitti kolfee jechuudha sarratanyaan madaamii fakkaattiyyuu jaartii Sa'iidoo immoo ishii bira laalan sarratanyaa fakkaatti rabbiini akka malee nun godhini garuu namni Itoophiyaa keessa dabbaa gana qabu hin jira astaghfirullah ya Allah ya satir jette arab ya satir namni dabbaa gana qabu hin jira Itoophiyaa keessa ka tiraasii ofitti goote moo maali tiraasii illee fakkaatu garuu astaghfirullah moo godhatan jedhan san godhatte bada ya satir duubni yoo laalani dubartiin haa jettee hafti dhiira dhiisiti saka Sa'iidootii fi ka jaartii isaattu nagaarrame jechuudha እግሯ ጥሩ ነው በደንብ ትሄዳለች እግሯ ጥሩ ነው እዚህንማ እስኪ ዙሪ ማ ደባይ ሲከነ ጥቆ ስተመቻ ይላል እዛ እስኪ ዙሪ ኢማ ጎዳተ ከጨርቂ ያ ማሻአላህ ኩኖ yoo godhatan akkana godhatu yookaan immoo bilaasha carqiin uffanni yoo godhatan akkanaa kana godhatudha akkasumatti immoo sarratanyaadha ima fidde sarratanyaa Sa'iidoo sarratanyaa kun waan biraati sarratanyaan fakkaatu iski zuuri jettee haati manaa isaa kun Sa'iidoo biratti iski zuuri kun yoo achi garagalu bismillaahi beeruma arabaa ka gabbate fakkaatan jedhe assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu jirtu my family kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan hundi keessanuu kan alaa kan biyya keessaa kan hordoftan hordoftoota kiyya warroonni haqa ammaa maatiin haatatan jajjabeessanii koomantiin laayikiin haamilee naataatan hedduu galatoomaa ammallee harkaa fayyaa argadhaa umrii dheeradhaa bakka yaadda muraada gahaa isiniin jedha kan haaraa dhuftanillee ani haa dhufu isiniin jedhee jira isin simadhee jira ahlan sahlan marhaban fiikum faamilee kiyya egaa viidiyoon kiyya kan an har'a qabadhee dhufe waa'ee Sa'iidoo sarratanyaa fide akkasuma haati manaa isaa viidiyoo isaanii kan an har'a qabadhee dhufe jechuudha sarratanyaa fi hojjattuuf hojjechiistu kamtu hojjetaadha kamtu hojjechiistu nama dhibaa jechuudha
Sa'idoon jedhee sarratanyaa furdinni madaamii fakkaatu fide jechuudha. Haadha manaa isaatti kolfaan nama ajjeesaa jechuudha. Iskii zuuri antem ayitaan yaamaxxaat እኔም ቤት ውስጥ ማየት ፈልጋለሁ jette laali kaa isiinuu haa laalaniifuu kana godhattee dhufte. Garuu ani Itoophiyaa keessatti nama dabbaa kana ga'u qabu hin agarre. Dhiyoo kana Arabaa gale malee mana nu saalfachi sheemii nama qabsiisaa namni akkanatti huccuu kana godhatee nama afoo deemu. Baay'ee tokko sheemii nama qabsiisa. Garuu namni akka ofii fedhetti jiraata malee akka Rabbiin fedhetti jiraataa hin jiru. Huccuu kana ammamee namni carqii jedhee godhata. Kun hunda'u manuma ofii keessa yoo godhatu nama dabbaraa jechuudha. Carqii qirxii qaamatitti nama maxxanu. Waan ofitti waa inni jette fakkaatayyuu furdinna isii waanyu osoo hin taane furdinni yoo likkii malee tareellee bira taree fakkataa jechuudha. Furdinni likkimatti yoo bareedee wayya. Kanaaf anillee viidiyoo kana jaartiin haadha mana Sa'idoon baay'ee tokko nama kolfisiisee jechuudha. Eegas immoo xiqqoo ture jarkiin itti bal'ateedha maal itti bal'ate itti xabbaabbatee akka kaalsii itti maxxaneeyyu. Astagfirullah lazim yaa rabbi sanuu isaa afoo achi garagali as garagali jetteeni itti tamacha'e moo maali? Itti tamacha'e moo maali duubni isii kun? Iskii zuuri, iskii quumii, iskii wadazaajii. Waayi garaa kiyya. Yaa dubartii Islaamaa sattaradhu qaama kan kee ibiddi rabbi jajjabaan danda'u qaamni kan kee jedhe ustaazni. Akkasitti hin jiru nutti abaasaa jira yoo rabbi nu haa laaffisu. Akkanni kun silaa yoo akkana jedhee shamarran hedduu natti aartanii akkanni kun sirrii miti. Asiin dura mucayyoo takka waa'ee koomantii fi kanarraa viidiyoo hojjedhee dubbadhe koomantii jala barreessite. Nuti shamarranidha maa haamilee nuti wixxaa shamarran akka keetiiti. Yaa wallah ani shamarran qimaamii mana madaamii ni jaalladha. Garuu shamara qaama ofii dirreetti baastu kana maarne ani qaama kan kee yoo dirree baaste qaama kan kee yoo xarte simatu boru itti gaafatama malee ani siin gaafatamu simatu boru itti gaafatama. Garuu namni sodaawwitii keessa of laale hin bareedamu akkamii hin fokkadhamu hin bareeda ofumaa laale hanga bareeduu fi hanga bushaa'u ofuma ofirra murteessaa jechuudha. Namni uffata qaama isaatirraa tolu kan waxxaree qaama isaa ala hin baafne kan satrul awraa jedhamu. Satrul awraa ofii kana yoo abbaan sattarate ofumaafi yoo satrii saaqatallee ofumaafi abbama itti gala maraayyuu. Kanaafi malee namni dubartiin takka osoo uffatuma normaal uffata qaama ishii badhetti hin baafne qirsi qaama ishii mul'isne yoo godhatte baay'ee bareeda namatti tolti. Haa taphattu miidiyaa irratti jechuudha. Garuu akkana kana argitanii akkana of waxxaree carqii qaamatti maxxantu akka shurraabii jechuudha yookaan kaalsii akka kaalsiisitti waxxaree meeshaan isii marti akka waan ala jiruuti jechuudha. Kanaaf dubbadha malee ani jibbaa keessan hin qabu. Erga isin akkasnaan jettanii garuu viidiyoo keessan irratti illee hojjannee qimamichee mana madaamii isin uffatuma bareedu uffadhaatii taphadhaatii shaashaa jedhaa fataa zanaa jedhaa. Garuu akka akkana of waxxaranii mul'uma qirtsii badee baasan kana hin baasinaa. Wallahi hin bareedu. Dhiirri nama laalu kunillee osoo na fuudhii haadha manaa sii ta'a jedhanii nama hin fuudhu jechuudha. Kuni maaliif kan meedaa abbaan dhibbi laaluu jedha. Abbaan dhibbi laalu namoonni meeqaa laalu. Kanaaf ani nama akkana kana hin fuudhu jedha. Dhiirri martuu tan filata. Dubartii manaamusa qabdu tan uffata bareedu uffattu qaama isii alatti hin yaafne barbaada jechuudha. Kana uffata garii irra caalaa isaa kami miidiyaa marraa laalee namni itti kolfuufi malee bultiif ka barbaadu kan mana akka isii kan miidiyaa jaalatu yoo ta'e malee hundi akkasitti isiin barbaadu jechuudha. Kanaaf
carqii bareeda qaama namatti irra toluu godhatanii hedduu tokko namatti tolaa jechuudha. Ufumaaf malee namaaf miti. Namni martuu kama akka tokkooti. Namni martuu tokko namni martuu kana keessa namni kami kan sodaa rabbii qabu jechuudha. Sodaa rabbii yoo qabaate namni uffata rogaa uffata waan fedhellee yoo dalage uffata isarraa toluuf yoo uffate qaama qullaa deemanii fi miidiyaa irratti kana waan asirratti dalaganii deeman kana hin fudhatanii hin deemanii akira dhiisanii tumaan deemanii kanaaf viidiyoon kiyya kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu tokko naaf galatoomaa isiniin